Reggae Force ajaa'iba maaliif? Ozan! Illa Musa! Ani! Ayyo Rama! Akka malee mi'aawa maaliif? Kun bara baraan Oromoo keenya kan itti gaggeessinedha. Akka malee reggae muuziqaa jechuun reggae hoggayyuu rivuleeshinaaf sirbita. Diktaatara lolti reggae hoggayyuu diktaatara lola. Kaayyuma reggae. Hangee muuziqaa afaan Oromoo keessatti qabu gaariidha. Isa kana. Gaatti isaa tahaa Sila akkanumatti gaggeessuu kaasanii namaa maqaa waggaa 40 guutuu gartee qabsoo Oromoo irratti ittisee qabsoo teessirratti dhume obboleessa. Kanaaf qajeelfamni nuti sitti kenninu si qaroomsa. Qajeelfama kenninu fudhachuu baatte doomte hafe. Akka nagaa maasalaamaa ni mi'aawa akka malee. Deebii keessatti deebii gurguddatti muuziqootaan isinii galle keessatti deebii gurguddatti dhaggeeffadha. Addunyaan kunis muuziqaadha. Nuti takka eerfoonaan dhaggeeffadha. Maaliif humna muuziqaa saniis akka dhaggeeffatan waa dhahiinsa isaatis akka dhaggeeffatan sagalee akkaataa inni darbatus akkatti dhaggeeffatan waan addunyaan kun guutuun godhe waan addunyaan hin goone hin goone waan addunyaan godhe hin goone. Bashannanus beeku nurra yaadu. Itti kophaa. Allah Allah Allah. Akka kanaati gaa. Guddaa. Akka Istaayila isaati. Istaayila ofiitti jira. Istaayila gosa gosa jira. Garuu ani istaayila Waboon hordofaa. Ani Waboo. Akka kana. Oromoon hundi Waboo hordofu istaayila Waboo. Istaayilli Waboo ariifata. Jijjiirama ilmaan Oromootiif. Waboon bareedaadhaas araada. Waa hunda beeku ariifata. Muuziqaa beeku. Weellistoota Wabooti. Weellistoonni jajjaboo. Kana waan ta'eef Waboo for ajaa'iba. Kanaaf gaa waan ajaa'ibaati my people dhugaa rabbi waan ajaa'ibaati. Waan sabaa taate bara jireenya keenyaa gaa bara jireenya kiyyaa. Obboleessa ibsa addunyaa. Obboleessa Yoosef Gammachuu, obboleessa Mustapha Harawee, Obboleessaniif obboleessa Fiikoo Beetii, obboleessa Tullaa Jirmaati. Akkana gaa kanaaf bakka jirtanitti hundi keessan gaa I love you so much. Elemoo Aliko, Nuti Waboo istaayilaaf Elemoo Aliko, Elemoo Aliko, istaayila keenya. Elemoo Aliko. Isiniifis istaayila ta'uu qaba. Akka istaayilaati. Gara Waboo kanaan deemamoo istaayilli Oromoodhaa gara kamiin irra mi'aawaa ittiin gargar baaftanii beeku. Waboon hogganyi self confidence ofitti amantummaa ilmaan Oromoo barsiisa, dammaqina barsiisa, qaroomina barsiisa, doomina Ilmaanii gabrummaan barsiisa. shakkootii, leenjisaa gadi Garuu yeroo amma keessa jiru kana keessatti tokko baay'ee kabajamoo bilisummaa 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 miti dimokiraasiin argata. Gabrummaa dirqama barsiisuu qabna. Qaroomina barsiisuu qabna Oromoo qaroomina. Namaaf buluu barsiisuu qabnu waaqaaf malee. Oromoon namaa bulaan turre waaqaaf bulaa ture. Muuziqaa jaamaas hin barsiifnu. Muuziqaa is okay ta'an barsiifnu. Qaroomina barsiifnan guutumaa guututti ilmaan Oromoo kana isinuu beektu. Haasawa barsiifna akkaataa itti dubbatan akkaataa itti deeman barsiifna. Kanaaf bakka jirtu dimokiraasii hin arganne bilisummaa dhiisi. Dimokiraasii illee argachuun nu barbaachisa. Bilisummaa hin arganne gartee bilisummaa waan barbaachisa. Namni bilisummaa bakka kanaatiin. Kanaaf I love you so much my people. Nama tokkoof hin bulina ofitti amantummaa jechuu kiyya hoggayyuu ofitti amantummaan isin barsiisa hoggayyuu. Hoggayyuu ofitti amantummaa. Mataa kan keetitti booni dhaabbadhu. Isa akka kanaati. Ofitti booni dhaabbadhu. Namarraan kaayyatin namarraan dalagin. Kanaaf wal kabajuu wal jaalachuudhaaf of eeguun si barsiisa jechuudha. Nyaachuu dhuguudhaan si barsiisa pirootokooliin si barsiisa. Kana walliftoonni gurguddaan addunyaa kanaattis wanti jirani inti isaanii addaa miti jechuu keenya. Hin daleenan immoo. Kana biizinasa maallaqa gurguddaa argachuu irratti bashannanuu irratti wooma argameen carraa argame hundaan Oromummaa beeksisuu irratti amanna. Wal kabajuuf wal jaalachuu irratti amanna. Akka kanaati egaa obboleeyyan kiyya. Hin gartuu muuziqaa kana qarshii 100,000 ol fedha. Muuziqaa kana tolchuudhaaf meeshaa gurguddaadha. Garuu seenaa Elamoo jiraachisuu waan hin qabuuf seenaa Oromoodhaa jiraachisuudhaaf nama hundaaf kaasee sagalee xiyya hin sirbu. No. Abbaa fedheef sagalee xiyya hin kennu. Garuu namni kun wanta saalaallee inni kun Elemoon kun kana ni barbaachisaaf 100,000 seenaa teenya jiraachisuudhaaf. Seenaa kan ta'e afaan hin haasoitu hojjettee keessa seenaa isiniif kaayan jechuu kiyya. Ati seenaa tan teetiin yoon boonne seenaa tan ta'e yoon galmeessine addunyaa tana keessa zeeroodha jirta. Zeeroo jirta. Kanaaf Wooma hunda keessattuu seenaa kan ta'e ol qabde nama birattis kabajamaa qabda jechuudha. History seenaa jecha ilmi namaa. Dargaggoon addunyaa kana akkasitti yaada. Addunyaa hojii tarkaanfanna hin tarkaanfannu Habashaa hojii. Faranjii hojii tarkaanfanna. Xiqqishoollee taate Oromoo hojii kan madaalu faranjiidha waan ta'eef. Maaliif qaroominni Oromoodhaa faranjii akkasitti nama faranjii waan Oromoon hordofu waan hordofuuf faranjiidhaa hojii sossoona malee akka baabashaatti sossoona. Sammuu teessan faranjii irratti adjust godha. Dargaggoodhaa shamarranis faranjii irratti adjust godha. Faranjii irratti adjust godha. Maaliif asuma keessaan wal himuudha. Isa kana yaada namtichi fi yaada namtichi kan itti fayyadamuu qabu inni biraa tokko illee hin jiru. Isa akka kanaati. Yaada focus yaada keenya xiyyeeffannoo jechuudha. Kanaaf yaadni Oromoo wajjin wal madaaluu danda'u yaada faranjiidhaati. Yaadni faranjii yaada bilisummaa waan ta'eef. Yaada bilisoomaadha. Yaada bilisoomaa kana gaadha laati. Dhiira jirtu qaroomina dhaaluun beektu qaroomina dhaalchifta afoolaan. Haasawaan dhaalchifta. Namni walirraa dhaalaa deema. Harreen gartee raajii harreedhaa hojii duuba galanii miti. Namni kadiiree hojii ooluuf qaroomina barata waa hunda bara. Namni abbaa oolu fakkaate bakka oolu fakkaate. Kanaaf waa hunda akkaataa jaalalaan dhalaa hojiitti walii galtan akkaataa dhalaan dhiiraa hojiitti walii galtu akkaataa ilmi namaa kun itti nyaatee bifti isaatti jijjiiramu kun hundi ilmuu barbaachisa kun hundi beekumsa akkaataa itti muuziqaa dhaggeeffatu akkaataa itti haasa'uu qabu akkaataa itti deemuu qabu kun hundi gaa beekumsa waan ta'eef akkaataa inni itti mirga isaa dubbachuu qabu akkaataa inni itti yaaduu qabu akkaataa jireenya isaatti jiraachuu qabu kun hundi sirraa'uudha qaba inni sirreessina waliin sirreessaa jirra akkaataa itti yaaduu qabu. Kanaaf baay'inaan misoomaa dargaggoo shamarran biyya koo akka malee isin jaalladha. Akka malee isin jaalladha. Namni akka biyya isin jaallatu. Maaliif jaalaluma isin qabsiisudha. Bakka deemu saalee lama qabdan jaalalaan hin aleelamne isin jaalladha. Jaalalaan hin aleelamne jaalalaan aleelamuudha qabdan. Kanaaf gaa muuziqaan kun hojjetamuudhaaf dhiifama jidduutti namatu bilbile Riyaas Sabboonaa wallisaa keenya kabajamoo Ameerikarraa. Muuziqaan kun qarshii 1,000 garuu tola gumaachineef qarshii 100,000 meeqatu isaaf mala jechuu keenya. Maaliif boonsuudhaaf jecha boonsuun dirqama waan ta'eef. Seenaa keenya jiraachisuufis. Eebbisaa addunyaa du'ee kun du'ee akkanuma callisuun ummata wallaala addunyaa ta'uudha akkasni naaw. Dirqama kiyya waan ta'eef hojjechuuf hin irra jiraata hojjechuuf hin irra jiraata. Isinis dhaggeeffachuu isin irra jiraata isinis dhaggeeffachuu isin irra jiraata. Hayi. Isa akka kanaa kanatti amanna sammuu kanaa kana sammuu hinaaffaa fi sammuu biraa isin godhu. Hin jijjiiramu akkasiin Oromoon. Akkana bittinaa'ee namuu gara fedhe. Akka kana.